Pireezidaantiin Yuunivarsiitii Amboo Dr. Taaddasaa Qana'aa siidaan yaadannoo weellisaa Haacaaluu Hundeessaa Yuunivarsiitii Amboo kaampaasii Artist Haacaaluu Hundeessaa fuulduratti ijaaramee ibsuutiin jalqabu. Haacaaluun saba keenyaaf maal akka ta'e nama hundatu beeka. Maal akka hojjete maal akka ta'ee darbee hunda keenya beeka waan ta'eef hojii isaa kana yaadachuudhaaf siidaan kun bakka kaampaasiin sunis maqaa isaatiin akka moggaafamuuf kan ta'ee fi hojiin inni haga lubbuu ofii kennutti saba isaatiif kennee darbe wanti nuti lafa kanarratti goonu maqaa isaatiin goonu hundumtuu hojii isaa madaala jechuuf itoo hin ta'in hojiin isaa sun immoo dhalootaa dhalootatti darbuu waan qabuuf dhaloonni illee irraa barachuu waan qabuuf kanaaf jenneeti waan kana yaadnee kan kaampaasiis maqaa isaatiin moggaafnes kan siidaa kanas immoo yaadannoo isaatiif kan bakka kana dhaabneef siidaan Haacaaluu aktuwaalii Oromoo hunda keessa onnee isaa keessa jira. Siidaadhuma yaadannu waan sana akkatti yaadannuuf malee siidaan isaa lattee uummataa keessa illee jira jedhee nama naan. Yeroo ammamiiti kan inni isinitti fudhate siidaa kana ijaaruun sirna eebbaa siidaa kana irratti maal faatu tureme? Egaa Haacaaluun du'ee gara guyyaa 220 ta'eera. Siidaa sana ijaaruu kan jalqabne xinnoo gadda guddaa keessa turre sirna hundumtuu gadda keessa ture. Gadda keessaa baanee waanuma kanaa yaaduu akka jalqabneeni. Kanaaf yeroo ji'a 2 wayii fixeera jedhee fudhanna. Akkuma kana dura gaafa guyyaa 80 irratti dubbanne wanti kun dursee hawaasni beekee jira waan ta'eef eebba jechuu hin dandeenyu. Wanti nuti goone maatii waamne ijaarsi sun dhume waan jiruuf uffatatti uffatanii ture sana maatiinsa haatisaa abbaansaa haati warraan obbolaan goonee dungoo ibsinee addaan gallee gaddatu ture kanumatu ture. Fardarra taa'ee fardi immoo miila isaa ol qabee jira. Haacaaluun miila isaa isa tokko yaabbataa jira. Miilli isaanii tokko immoo erga kooraarra taa'ee booda bakka miilli taa'u taa'eeti kan jiru. Eeboo harkatti qabatee jira. Harka isa tokkoon immoo maayikiraafoonii sagalee ittiin baasan yookaan sagalee guddistuu harka isaatti qabateeti kan inni jiru. Mee maaliif kan filatame haalli ittiin siidaan kun ijaarame tarii seenaa wajjin wal qabatus yoo qabaate? Egaa Haacaaluu jireenya isaa keessatti sabni keenya Haacaaluu waan afuriin yaada ta'ee yaada. Waan kana riiliifii hojjannee irrattis argisiisuu yaalne irraa namni sirriitti jala naanna'ee ilaalee yoo jiraate. Kunis maal inni tokkoffaa jalqaba irratti qabsoo qeerroon Oromoo gochaa ture keessattuu magaalaa Ambootti godhamaa ture keessatti kanaan qabamee mana hidhaa ture yeroo dheeraadhaaf. Jireenya mana hidhaa kan argisiisutu jira. Ijoollummaa isaatii qabee mana hidhaatti dararamaa ture. Sabaaf jedheef kana ta'e jireenya kana kan argisiisu jira. Kan biraa kan ittiin Haacaaluu yaadannu konsartii Barkumeeti. Sanarratti Haacaaluu waan hojjete irra deebi'anii arguun hin barbaachisu nama hundatu beeka. Kan biraa dhimma maastar pilaanii wal qabatee sirba laalga lookoo jedhu waan finnee ilaalee guddaa kan keenya qabu kan ittiin hawaasa biraan ga'e suni sirba duwwaa otoo hin ta'in faaruu qabsoo sabaa ture. Kanaaf tokko kana. Kan biraa konsartii Aduwaati. Konsartiin Aduwaa keessatti seenaa biyya kanaa keessatti eenyutu maal godhee isa jedhu namni sabni biyya kanaa haala baalaansi ta'e seenaan dhugaa amman beekamaa isa jedhu hunda keenyatu beekaa sana bifa konsartiitiin bifa aartiitiin magaalaa Finfinnee keessatti fardeen dhagaa 200 olii geessanii konsartii bareedaa kan itti qopheessanidha. Hojii gurguddoo kana keessaa kamtu suuraa isaa isa gubbaa ta'u kan jedhu hawaasaaf dhiyeessinee marii ta'e kan namni baay'een jaalate keessaa fudhannee kan konsartii Adwaa sana akka miidhagsaachuu ta'e warri kaan immoo jalatti akka riiliifitti akka argisiifaman ta'e jechaadha. Haala kanaanii kan fudhame. Maatiin beeku turanii siidaan kun haala kanaan hojjetamuu isaa? Egaa akkuma isin jedhe hawaasa mariisisnee turre. Hawaasa gaafa mariisisnu maatiin gadda guddaa irra turan yeroo jalqabaa mariisatti hirmaanne sosiikaa isaa keessatti ni beeku ture. Piroosesii isaa keessatti jechuudha. Yeroo ilaalamu baay'ee siidaa miidhagaadha. Namoonni hedduun illee isaan daawwatanii argeera. Eenyu siidaa kana haala kanaan bareechee kan hojjete? Egaa dhaabbata kan geetii kana ijaaretu jira. Isaaf kennine jalqabaan qabeenyaa isaa Jaagamaa kana ni jedhamu. Isaan immoo namoota boca hojjetanitti kennanii namoota sanaan maqaadhaan hin beeku. Kan biraan Yuunivarsiitii Amboo keessatti sagantaawwan garaagaraa yaadannoo artist Haacaaluudhaaf oolan akka jalqabaman kanaan dura ibsamee jira. Mee isaan maalirra ga'aniiru Dooktar? Isaan kunis amma hojiitti hin galu keessattuu kan sagantaan barnoota
barnoota tolaa yookiin iskoolaashiippii amma koreen tokko dhaabbatee akkaataa adeemsa isaati hojimaata isaa irratti dokumentii nu qopheessee jira. Yeroo gabaabaa keessatti beeksisa baafnee dorgommii goonee kan fudhannu ta'a. Gama garee hundeessuutiinis itti deemaa jirra. Innis bara kana keessa hojiitti gala lamaan ta'aa jiru. Obboleessaa hangafaa weellisaa Hacaaluu Hundeessaa Habtaamuu Hundeessaa Yuunivarsiitiin Amboo siidaa yaadannoo Hacaaluu Hundeessaa ijaarsuu wal qabatee waan jedhu qaba. Ani duraan dursee Dr. Taaddasaa Pireezidaantii Yuunivarsiitii Amboo baay'een maqaa uummata Oromootiin galata guddaan isaanii qaba. Yaada kana yaadanii kanaan ga'anii eebbisuu isaaniitiin galata isaan haasa'uun jedha. Sanaan aansee waa'ee obboleessa kootinnaan haasa'u obboleessi koo dhugaa dubbataa dhugaa dubbachuu isaatu kanaan isa qaqqabsiise. Haqa jiru haqa uummata Oromoo haasa'u malee Oromoonni kanaa ta'u Oromoon namaa jedhee isin haasa'u walqixxummaadhaaf qabsaa'ee haa ta'u malee warri walqixxummaa hin jaalanne immoo waan yaadan godhaniiru. Haa ta'u malee duuti kan hin oolledha. Garuu haqni jiru akka bahuuf maatii isaatiif qofa otoo hin ta'in uummata Oromootiif haqni akka bahuun barbaadan mootummaan warra qabaman kana waan kana irra gadi fageenyaan ilaalanii akka uummataafis maatiifis deebii kennan manni murtii dasee haala jiru maatiidhaa fi uummata akka beeksisuun gaafata waan beeku qabu. Amma siidaawwan yaadannoo akkasii yeroo hojjetaman kan biraa immoo kan waadaa gaggalamees jira. Handhuura magaalaa Finfinneetti siidaan isaa dibaa warqeetiin hojjetamu ni jiraata jedhamee ture. Isaaf kanneen biroo wajjin wal qabatee waan jettu yoo qabaatte. Inni waan afaan hin dubbatanii yoo godhuu baatan seenaatu isaan gaafata. Miti sana miti. An kan natti qubaa jiru warra qabamee jiru kana keessa intala qoratanii uummata Oromootiif qulqulleessanii uummataa ifa godhan malee siidaa tokko miti kudhanoo dhaaban Hacaaluu hin galu. Garuu warra waadaa galee kana godhe jedhee yoo gochuu baate seenaatu isaan gaafata. Garuu hin hojjenna jedhaniiru inni hojjetan waliin yaadu. Namootni ajjechaa weellisaa Hacaaluu Hundeessaa wajjin wal qabatanii shakkaman yeroo garaagaraa mana murtiitti dhiyaachaa turuun isaanii ni yaadatama. Adeemsa mana murtii kana akka maatiin itti dhiyaatee hordofu ni eeyyamamaa. Kanaan dura hordofaa turtanii wanti isin hordofaa turtan jira. Adeemsi mana murtii maal akkuma qabu deemgadde deemne irraa amma qaxaroo amma darbe kana seeraan nu galchanii gaddee baane garuu amma warra meeshaa dhukaasisaa caala akka inni ajjeefamu warra ishee erge yoo baaftee adabbii fudhatte malee ishee kophaashitti hidhamuun bu'aan qabu. Obboleessaa hangafaa weellisaa Hacaaluu Hundeessaa Habtaamuu Hundeessaa yaada raadiyoo sagalee Ameerikaa qophii afaan Oromoof kenniteef maqaa dhaggeeffattootaaf qophii afaan Oromootiin guddiseensi galateeffadha. Raadiyoo sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboorraa.